gaa kabajamtoota hordoftoota galamsuud arraan tana galamsuud keessummaa kabaja adda isiniif fidee jira nama ta'e nama bakka deemutti nama bohaarsuu danda'u namni isin beekan jira ahmed omu eennaan jiraan yeroo hedduu wallisuudhaan beekamta nama bashannansiisuun beekamta dandeettiin akkami gonfatte wallaa hedduu bareedaadha gaa hedduu nama bashannansiisuu fedhaan agaagaa namni na jaalataa dhugaadha anis nama bashannansiisuun kuniin beekama. Ati of eessa isa kana akkamiin beekama? Ahmadoo abbaa qofila abbaa taphaa gizee hedduu gizee ni hedduu muuziqaa kana taphatu fadaa hedduun jaaladdaa har'a galamsa'uu diratti afeeroo keenyaaf hedduun gammadi. Mee Ahmadoo waan beekamtu kanaan daawwattoota keenyas akka bashannansiistu abdiin qaba mee waan nu bashannansiiste dura walleen raayee galii sambo irraan sitti achi fuufu. Jalalti afaani deebu nama baftu jalalti afaani deebu nama baftu ansuma neegaa mana gadi baatu isuma koo alaaha warra diramu isuma koo alaaha warra diramu takkasii jaaladde sirraan jijjiiramu takkasii jaaladde sirraan jijjiiramu jalalti afaani deebu nama. Mambaftu jalti apani debu na mambaftu ansuma ne ga mana gadi batu dansi ra istemale wallahi dansi ra isteme dansi ayani ta jalti ti asi acha jalti ti ta tu dansi ti bale du sen egaa kabajamtoota hordoftoota keenya akka itti bohaartan abdii qabna Ahmadoo guddaa galatoomii garuu qophii bal'oodhaan akka walitti deemnu abdiin qaba kana irratti dhaabna mee ergaa qabaatte. Galamsoota sabiskiraayib sheer godhaan deeti. Hedduu baabaqaa hedduun isinitti gammadee hedduu galamsoota kana gammachiisuudhaaf yaada gaariin qabaa jechuudha kanaafuu isin gajjifachiise kabajaa fi jaalalaan ammallee isin fiddee hafuufuun isin hin jiraatu. Hedduu galatoomii. Sheer godhuudhaan nu deeggara. Sabiskiraayib godhuudhaan. Sabiskiraayib godhuudhaan nu deeggara.